ظلمين بيا ربا وما تكين رتي منين داسو دربيا كيستي ربي جاء نمر برشرات يرمي ولا نجر رمضان رومو وفي هما تارم نجر مراتا جرنو أسمع كذا توي تودا غلطوما أكيدم مغرا جباتن رتي والو لامبوجيان ورانا كيستي فكاتا كوچيرا وتمجرتي عذابن لما جيران دنيا رتي تاتي أمتا كينيا رتي وانتا كانتين تيكا كيتين الرقين يا رب الحمد لله قبابي يا رب ما لك بكا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجمتو تكينيا سغنتان كينيا غلغلا توري ساعتي سنة تقوبو تاني يعني جرا warroonni seentanii jirtan gamanumaan waliif dabarsaa amma obboleewwan keenya warri asirratti affeeraman marti dhufanutti waan xiqqoo tokko kanarra walaloo bifa barreeffamaatiin isiniif maxxanseen ture gama sagaleetan jijjiira hangasittuu sesseenaatiin waliin tura keessummoonni keenya martuu sichi dhufu hangasitti ni eegalla jechuudha obsaan nu eega. Anaani yaa lammii koo yaa warra suudii keessaa anaani yaa lammii koo yaa warra suudii keessaa warra jiruun waadamee warra qaamni irraa dhumee injiraaniin nyaatame rakkoo soo baqattuu deemtee rakkootti galtee rakkinni heddummaattee ciiftee sirratti dhalte meeqatu lubbuu isaa dhabee awwaalchayyuu hanqatee maali waa yakkeseetaa kan biyya irraa baqateef rakkoo qofa baqate beelaan dheebuu gubatee argeen nyaatu irbaata xuriin qaama isaa dhaaltee of hooqaatu jiraata haqa keenya hin dhiisne waan qabnu hunda saamee utuu yaadaan guutamee halkaniif guyyaa boo'uu meeqa kan ijji jaame manguddoonis waadamee kan umrii 80 qoonqoonuu fixaa jira silaa maaltu nyaatama guyyaatu dukkanaa'ee kan ilmatantu bu'ee harkuma kiyyarrattuu yeroon mana hidhaa jiru meeqan harkatti du'e dararaa achi keessaa isa argetu beeka maatiin yoom dhufti jedhee ulaa isaa gad banatee ilmoo isaa karaa eega fayyaa sibiraa baatee du'aa ishee gaafa dhabdu dhugaa sitti hin fakkaatu lammata fayyaan qabdu yakka tokko hin qabdu cubbuu raawwanne seetee yakka tokko hin qabnu cubbuu raawwanne seetee rakkoo biyyaa baqannaan nu waliin gama ceete daa'imman homaan beekne kan reefuu waggaa geessu ishee haatisuutumaan nyaatayyuu afaan keessu kanafaa dararanii haadhaan adda baasanii madaa yoomuu hin qorre honnee nu madeessanii maaf callifte mootummaa maaf callistan hawaasaa adaraa tokko ta'a obboleewwan keessan rakkina keessaa baasa eenyu inni rakkate jettanii na gaafattu warra masjiida jaare warra hawaasa gargaare akkamittiin dagattu kaleessa qarshii qabnaa kanaaf nuuf dhaatuum dibbee har'a nuti rakkannaan alagaa maal komanna firri keenya nu jibbe warra waggaa guutuu iyyinee eenyu gurra nuuf laate inni silaa abdannu waadaa namummaa nyaate lafeen keenya caccabee alagaadhaan dhaanamnee osoo lubbuudhaan jirruu abiddatti waadamne siyaasa filattanii lubbuu keenyaan taphattu rakkina keenya argaa maaliif afaan qabattu keessattuu dubartoonni hin dandeessu gidiraa maal dubartii qofaaree daa'imman waggaa tokkoo meeqan nu waliin jira maal xiqquma nuuf yaadii maaliif jabaatte garaa jiraatti waxalamnee akka ilmoo maal xiqquma nuuf yaadii maaliif garaa jabaatte jiraatti waxalamnee akka ilmoo haata baarte nuhoo abaarsan qabnu maatiin nu eebbisa adaraa yaa mootummaa xiqqoo garaa nuuf laafaa biyyatti nu deebisa ifa rabbi hin arginu alkaniif guyyaan tokko yoo baranarraa hafnee rakkina keessaa baanee waa dubbanna gaaf tokko haalli jiruu ulfaatee nu cabsee dirra keenya adaraa nuuf birmadhaa nu galchaa biyya keenya beelaan faa waxalamnee qoonqoon garaa nu bu'ee kan duraa maal dubbanna gidduudhuma kanattuu jiddatti meeqa du'e yeroo kana arginu marrumaan nu bobeessee soba jechuu dandeessu anni dubbii lafaan fuune miidiyaatu odeesse lubbuun keenya tokkuma kan wallaalaa fi beekaa har'a nu dagattanus bor'aa kiraan nu eega ayyee hordoftoota keenya hanga obboleewwan keenya seenutti kan nuti
isin affeerre wama jirurraati marti keessanuu sheer nuuf godhaati sagantaa keenya hin eegallaa itti fufna. Keessummoonni biraallee ni dhufu namoonni 600 asirra jirtan kun faffacaasaati namoonni 6,000 daawwachuu qaba. 6,000 iyyuu xiqqoodha. Obboleewwan keenya gama kanatti baga nagaan dhuftan. Dhimmi asirratti argamne dhimma namummaati, dhimma obboleewwan keenyaati. Dhimmi siyaasaa tokko as jalarra hin jiru. Warra koomentis ta'ee hawaasa nu daawwatu. Warri affeeraman kunis kan isaan birmatan dhimma namummaati, dhimma obboleewwan keenyaati, dhimma lubbuu ijoollee keenyaa irratti maaltu godhamuu qaba mariif sagantaa du'aayiiti. Siyaasa kamurraa bilisa, siyaasa kana keessa galchuun isa hin ayyamamu. Namuu dhimma siyaasaatiin kana waliin qabsiisu. Amma gara sagantaa keenyaatti deemna. Hangaftii eenyu laata kan duraa nagaa gaafatu? Abu Yaasir immoo Abu Umar. Mee Abu Umar isinumarraa eegalla. أيه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبلينا آخرا والروبون أسكيتا ولك بمليه سببا لمي تنياتيف سببا وبليين كنياتيف سببا أبوتي تنياتيف سببا إيغا نما داداتي فسو ولك بمليتي انتي فايسنوا السلام عليكم ورحمة الله وعليكم السلام ورحمة الله. tokko tokko warri Itoophiyaa jirtan warri Saudi Arabiyaa jirtan hundi keessanuu salaamtaan xiyyeeta jaalalaa tan obbolummaa isin haa geessu. Amiin. Egaa akkasumatti akkuma beekamutti obboleeyyan kiyyaa rakkoon Saudi Arabiyaa rakkoo jajjabdu rakkoo deebitee ilma namaatiin bineensa gaaraatiin uummalle. Wallahi rakkoon hedduu takka jabaattee jirti dubartoonni ijoolleen amma dargaggeessi kan magaalaa guddoo riyaa jiru kan magaalaa adda addaa jiru kan baadiyyaa keessatti hidhamee jiru kan kaameraan as hin baasin irra jabaadha hanga deebitee kaameraan nu barsiise kanaatu kana argine malee kan kanarraa maatii jira jechuudha kan dachii jalatti hidhamee jiru. Saniifuu gaawwannee asii walitti qabamne nuti itti deebinaa obboleessa keenya Abu Yaasir asumaan nagaa gaafadhaatii gara sagantaa keenyaatti ceenaa namoonni viidiyoo kana argitan marti keessanuu wanni isin ittiin nu gargaartan faffacaastanii hawaasa biraan ga'uudha. Abu Yaasir nagaa gaafadhaa. Niitorkii isaanii rakkisaadha. Mustafa itti fuudhu. Nan daga. Mustafa. أبو ياسر دقونا بن فكاتن السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دكتورة كينيا نور دفاجرتني وندي كيسانو كان بيا على جرتنس كان بيا كينيا خبجمتوتا جالتمتوتا سيكمشو جلتي أرقمتم دمتي كيسانو كان بيا كيسا في بيا على تلي أرقمتن كان أفيرمتني أسيد تلي ولينجر هندمتي كيسانو ككابا كيب جرتم بالي جرتم بكي jirtani nageenya rabbiif jaalallee isaa isinii waliin haa jiraatu. Ayyee galatooma. Mustafa itti fuudhu. Niitoorkii isaaniitti qoboo daddafee sagalee namaatti hin geessu. Akkasii hundi keessanuu jedhu keenya jedhan warri baha jirtan warri lixaa warri biyya alaa warri hundi keessan har'a waa'ee lammii irraa dubbachuu dhufne sheer godhaati waan kana itti hirmaadhaati wanna kana akka warri dhimmi ilaallatu imbaasiis ta'e eenyuun bira akka ga'u sheer godhaati addunyaarra olii gadi ergaati inshaallah sagantaatti deebina inshaallah. Ayyee obboleessa keenya Mu'aaz biyya keessa taa'ee rakkoo obboleewwan keenya kanaaf sagalee ta'uuf waamicha gooneef dhaga'ee gara kanatti dhufuudhaan asumaan galatoominsiin jedha maqaa uummata Oromootiin. Asis nagaa gaafatteetii sagantaa keenya eegan. Duraan dursee السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خواجمتوتا دعوتو بليان خينيا خنقرتي بيوتان غرغرا خيسا ديساني ندعوت جرتان بيه خيسا آلن كاوكي بجرتان خندعوت جرتان مرت خيسا نقاكي رحمنا نبي ولين هاجرات سنجي جوار بادا إسنس قرتي بمبا خيساني را بيشو دانا أكتسي لرتو يرو خيساني را عرصا وطني إستادو خان برگودو قرتي بليان خينيا warra sarkamtaris hundinuu galatoomaa isin jechuu barbaada. Galatoomaa barbaada. Ayyee ulfaadhu obboleessa keenya nuti baga nagaan dhuftee asirratti gaa isinirraa jalqabna maqaan keessan iyyuu harkaa badee xiqqoosi.
Rakkoon ijoollee Saudi Arabiyaa waggaadhaan lakkaa'amaa jira. Isinis achi keessaa warra Sagaleen maatii sirrii qabu miti ana bira keessaa. ta'een beeku malee. Dhiifamaa wajjin. Kan kee qofaa Sagaleen kee natti deddeebi'aa fakkaata. jira kan abdii ta'een beeku malee. Moonuma bira ta'een beeku. Dhugaadha Kanumaan yeroo namni tokko haa ta'u namoonni kaan miidh godha sagalee cufa. Yeroo namni tokko haa ta'u miidh godha akkasuma furmaata jechuudha. Sagalee cufadhaan. Amma sirratti natti fakkaata. Warroonni kaan sagalee qaba yeroo namni tokko wanta na dubbatu jaan adda bahutti hin jiru. akkas. Yeroo ammaa abdiin dubbatu hundinuu qabu qaba sagalee keenya. Sagaleen kan eenyuti? Warri koomentiinuu barreessaa. Sagaleen kan eenyuti? Laa fakkeenyaaf yeroo namni tokko dubbatu manni kaan miitu godhuu qaba qabu qaba sagalee isaa. Akkasiin malee yookaan sitti deebi'a wanta godhee jechuudha. Wanta uumeef sitti deebi'a jechuudha. Warri kaan cufadhaa. Carraan ammaa kan Abu Umarii warri kaan cufadhaati. Abu Umar mee kana irratti maal jettu sin? Maal jettan? Rakkoon ijoollee kana akkamitti furamuu qabaa? Achi keessaa isin nama maatii qabu keessaa isa tokko. Ijoolleen keessan isinirraa qabamtee achi jirti. Mee erga qabamtee ijoolleen keessaniif maatiin keessan erga qabamanii ammami? Maatiin keenya hangi qaban baay'ee akka cinaadha. Ayyee. Ani akka mataa kiyyaa itti kan akka kiyyaa hedduudha jira. Mataa kiyya bicharraa osoo hin dubbanne akka ilmaan saba Itoophiyaa guututti rakkoo guddoo keessa jiran achi keessatti. Ayyee. Haati warra kootiitii fi ilmaan kiyya lama achi keessatti hanga qabaman baatii takkaa fi guyyaa 20 Mana hidhaa kamitti argamu? mana hidhaa alkarji alwaafidiina san irratti argaman. Asumaan ijoollee keessaniif haadha warraa keessan hawaasatti argine agarsiifne kaanee sagantaa keenyatti deebina. Hangasittuu isin callisa. Mana duwwaatti naanan gama jabaatu dubartoota keenya ulfadha'uu kaatu daa'immanii bolmaa haadha deessee kaatu guuramtee hidhamtee gubattee dhamaatu bishaaniif midhaan yoo gariin qabdu waan nyaattu aadaa fi sabiyyee harma gogaa hootu ummata kumaatamaa hidhaa keessa taa'u. Guuramee hidhamee waggaa guutuuf ka'uu daa'imman gubattee meeqa lubbuun ba'uun yaa sagalee ilmaan mana hidhaa keessaa yoo namni hin dhageenye yaa rabbi hin dhageessa nu furi yaa Allah yaa abbaa hiyyeessa waan nu taane beeytaa meessa nu keessa. Egaa hawaasa keenyaa hordoftoota keenyaa maatiin isin amma argitan kan obboleessa keenya kanaati. Haadha warraa isaaniitiif ijoollee isaaniiti kan isin argitanii kaatanii. Mana hidhaa keessatti argamu. Maatiin keessan kun erga qabamanii hidhamanii bilbilaan qunnamtanii akka isaan akkamitti akka jiran quba qabdu? Wallaahi hanga isaan hidhaman guyyaa 20 guyyaa 15 akkana keessaa guyyaa tokko naaf bilbilanii. Ayyee. Yeroo san akka tasaa nama dhukkubsate faa gisee nama duufaa irraa gabbaasan gisee nama deebi'ee miidhamee hedduu miidhame faa irraa gabbaasan. Nama san jala gabboo fa'aa bilbila dho'issee uffata jala fudhatee ol naqee akkasitti nama sararaan nu argachuu danda'anii bilbilli nu jiru bakka isaan jiran sani. San bira kutee suuraan ijoollee tunii tan gaafa isaan xixiqqootiin sitti ergee akka tasaa ammoo deebitee ijoolleen amma xiqqoo irra jirti hangara irrallee xiqqoo loyyaadha ammoo haati mana keewwatii eegoo ol seentee isii da'uun guyyaan 20 mana seente. Da'uudhaaf bultii 20 hafee poolisaan qabamte jechuudha. Eega san booda hanga artumatti gaa cimimmuun qabdee achumatti deesse manuma hidhaa san keessatti. Haati warraa keessanii ammaa nuti argine mana hidhaatti deessa jechuudha.
Ni dhageessa. Ni Turkiidha. Ni Egaa hanga ni Turkii isaanii dhagahama. Ni dhagahama. amma ni dhagahama sagaleen. Aartiin yeroo san achi keessatti deessee achuma keessatti dubartoonni bira jiru karaa danda'aniin gargaaranii deessee yeroo deessuu daa'imarraa fuudhanii. Mee yeroo tokko bilbila keessan Nasruddin bilbila kan kee ilaa akkanatti dalga ciibsadhu akka inni qulqullatuudhaaf jechuudha. Itti fufa. Daa'imaa wajjin mana hidhaa jirti amma erga deesse. Ilaa hin cufina isin miti itti fufeet. Yeroo san achi keessatti deessee yeroo deessu boodaan ijoolleen gargaarteetuma yeroo isin deesse boodaan namni handurarraa muru dhabamee cinqamanii achi keessatti artiin fuudhanii gaa mana hakimaa geessanii mana hakimaa jarrii gisee kadhatanii gaa daa'ima nama handurarraa muru dhaban. Fuudhanii mana hakimaa geessanii yeroo achi geessan isii yeruma san mana hakimaatti deebisanii daa'ima irraa hambisanii daa'imallee toora torbee takkaa tursiisaniiti eegasan boodaan amma alhamdulillah deebisanii jiranii. Rakkoon tanarra hamtuu gaata bishaan qabbanaa'aa achi dhuganii balaaxaarra ciisanii ijoolleen taanii waliin hedduu takka rakkachuu jiran mana hidhaa keessatti. Karaa adda addaatiin uffata daa'imatti uwwisuun qabdu karaa deebitee waan nyaatan hin qabanii aannan ijoollee dhawanii fi sila aannan gisee daa'ima dhawaniif bishaan oowwaa fi bishaan qabbanaa'aa wal cinaan itti naqanii ammoo bishaan oowwaa saniif hin jiru aannan ijoollee bishaanuma qabbanaa'aa dhawaniif ijoolleen uummata manichi keessa jiru san hundinuu daa'ima bishaan qabbanaa'aa bishaan dhawaniif bishaan qabbanaa'aan san aannan kana oowwa yoo argachuu baate aannan san daa'ima gara dhukkubsa. Wanni amma daa'imni itti dhumu jiru mana hidhaa keessatti du'anii itti dhumu jiran bishaan qabbanaa'aa talchi kan deebi'ee tallaajaan karaa duubaatiin itti jiru. Kanaan aannan dhawaniif yeroo kanaan aannan dhawaniif daa'imni garaansaa aannan jiraan kun gara qabateeti deebi'ee gara yaasaan qabee daa'imni amma mana hidhaa san keessa dhumu jiru. Nama meeqa kadu'ee irraa gagguuru jiranii jira akka tasaa keenya irraan geenye malee akkuma rabbiitiin jiraachuu jiran malee nama meeqa biraa gagguuru jiran. Yeroo san rakkoo kana nuti uummata keenyatti himannaa rabbiin nu haa gargaaru nuti namni itti iyyannu silaa'uu saba keenya itti iyyanneetuma rabbiin halli nu haa fidu jenneetuma gaa rabba kadhachuu jira wallaan. Waan garaa nama nyaatudha. Akkuma jennu namoonni yeroo waan kana dubbannu sobatti fakkaachuu danda'a. Dubartoonni ulfaa wajjin qabamanii achirratti balaaxaa irratti da'aa jiru. Wanta akkasii reefin eegalu kunoo maatiin obboleessa keenyaallee achi keessatti deessee ilmoo wajjin achitti rakkataa jirti. Kun dhugaa dubbachuuf mirga namoomaa dhabuudha. Akka namaatti ilaalamuu dhabuudha. Dubartiidhaaf kabajaatu mala. Dubartiin silaan ni kabajamti. Ulfaa wajjin achitti itti taphatamuu jechuun waan baay'ee garaa nama nyaatudha. Sagantaa kanatti carraa lamii booda isiniif kennina. Egaa mee Nasruddin mucaa tokko kanan sila suuraa isaa maxxansee ture. Mucaan xiqqaan tokko obboleessa Ustaad Nasruddin kana. Mee obboleessi kan keessunii yoom qabamee mana hidhaa eessaa jira? Nasruddin. Ni Turkii isaati. Mustafa itti fufi hangasitti mee furmaanni waan kanaa maali? Akkamitti jirtu? Maal gochuu qabna? Wallahi wanni takka jirtu yoo naana baantan moo ustaada baantan? Mustafaadha. Nasruddiniif carraa kenninaan dhaga'uu dhabe. الحمد لله الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ردي ابن جرى كينيا والله دبي أما وايكنا يرو أجاهم هدو وانجرانا منياتو يا جرنا دبين كان الرحمات تنجرو نمني أستاي ilmo في منهد آكي ستيرو أكسير ركتو أجاهو onnee nama dhahaa
isa dhaga'u dhiisaati kana gurraa warran dhagayu wayya wallahi yeroo gurraan dhagaan hedduu waan mataa nama nyaatu waa'ee lammii keenyaa kun hedduu waan hagana jedhanii himanii miti komentii jalatti illee gariin namaa kan hin faamnetu jira warri faamuu qabdan ummata keenya wanni nuti dubbachaa jiru kun waa'ee lammii hidhaman kana maal gochuutu furmaata furmaanni isa kana gara kamiin rabbittis iyyaa ummatattis iyyaa mootummaan ummata kana nuu galchuu qaba wanni iyyuu qabnu tokkoffaan mootummaan ummata kana galchuu qaba ummata biyya keessaa caala ummata mana hidhaa kanatu hedduu yaaddoo cimaa keessa nama galchee jira kan dhumaa jiru ummata mana hidhaati dhimmi cimaan kan itti yaadamuu qabu waa'ee mana hidhaa ta'uu qaba daa'ima meeqa achi keessatti duutu garuu gurri yeroo nama dhagahu ummanni biyyaan dhagahamoo hin dhagahuunsaas namatti ulfaata wanni kun atattamaan mootummaa bira akka qaqqabu barbaan wanni sheerii nu gootan ummata dhimmi kun laallatu imbaasiis ta'u imbaasii carraa mootummaati kan nuti barbaadaa jiru gama mootummaa qaqqabuu qaba mootummaan waan kana dafee furmaata yoon keenye wanni kun fuuldurri isaa khaxara cimaatti deemaa jira akka nama mabraatii qabeeti dubbiin kun namni mabraatii qabe takka mabraatiin numa dhabamsiisa saniif deemaa jira haalli amma itti jiru namni mootummaan biyya kana hedduu jabeessee jira waan nama dhibu asirratti yaada tokkon sini hima mucaa saahiba kiyya tokko kaleessa waan kana naa hime ollaa kana dhaqaniiti manatti cabsanii yoo ol seenan inni maal jedhe ansumaaleedha jedheen kijibdutti kennati isa saniin humaan jenne Itoophiyaa nama 7 jira mana sana jara 7 kanaan qabanii warra iqaamaa dhugaas kijibaas hunda isaa walitti guuranii eega kaani maal jedhanii mucaa keenya amma sumaalee himateen leesh tijlis ma'an najisiyyiin jetteen suudiin ummata najisa kana wajjin maalumatu mana kana keessa si galche wallahi garaa waan nama nyaatu ummanni kun najisa nuun jette jechuudha ummata najisaa wajjin mana tokko maa galtaa wallahi hedduu tokko na rifachiise haddii kana ummanni mana hidhaa keessatti illee najisa namaan jetti isin himaara jetti himaarri du'us rakkinan qabu wanni kun xinneenyi kun eessarraa ka'ee dhufe xinneenyi kun maalirraa ka'ee dhufe yoo jenne al-ilmu indallah rabbiin bira beekumsi kana garuu wanni beekuu qabnu biyya keessaa mootummaan ijaayyoo nu laalee furmaanni kun akka kanatti namni akka dhumu beeka khatara cimaatti deemaa jira waan kana furmaanni ittiin kennamne taanaan ummanni kun yeroo gabaabaatti dhumuuf deema lubbuun isaas dhumaa jira ani sagantaa gabaabsinee daddabarsina waan kana dafamee furmaanni nuu kaa'amuu qaba furmaanni isa kanaa biyya jiru iyyuu yoo mootummaan ni dudu ta'e maallaqallee gabii ummata keenyaan nuu kafalaachuu qaba mootummaan ni kenna ummanni keenya ummata warra suudii qabu yoo jenne qabeenyi nuti qabnu maatii keenya harka jira wanni jiru ummanni nuu kaffalee nu galchuu danda'a yoo mootummaan humnan qabu jedhu ta'e gargaarsa godhuufi qaba ummanni waan kana mootummaan callisuun qabu yoo hin danda'u an jedhe gargaarsa gara barbaachisuun ummanni gargaarrata warri biyya alaa jiru sin kennata waan kana yoo hin dandeenye furmaatatti kaa'uu qaba waan kana ijaan nu laaluun torbaan keessatti nama 1,000 yookaan 800 galchanu kun furmaatan ta'u abadi furmaatan ta'u nama 100 lakkaa'amu kana torbaani 1,000 yoo jenne hedduu ulfaata namni torbaan tokko ta'an jiru danda'e rakkoon ummataa guyyaa lamachi keessa nama bulchuu miti ijji yeroo nama argu gurri yeroo nama dhaga'u hedduu nama rifachiisa mee inshallah obboleeyyan keenyallee jalaa yaadan fitu itti deebina inshallah galatoomii asirratti wanni nuti mootummaatti dhaammannu mootummaa waan kana hin dhageenye sirriitti rakkina ummataa quban qabu yoo ta'e qaamni dhimmi ilaallatu imbaasiin sirriitti mootummaa hubachiisu mootummaan immoo rakkoo diinagdeetiif ummata kana galchuu dhaabe yoo ta'e maatiin ijoollee isaa akka galfatu hawaasni ala jiru kan keessa jiru harka qalleeyyii maatiin galfachuu hin dandeenye gargaaree akka galchu rakkoon kun karaa kamiinuu kan inni furamuu danda'u mootummaa qofa jechuudha. Mootummaan rakkoo kanaaf ibsa kennuu qaba. Maaliif ijoolleen kun galuu dhaban? Hanqina diinagdeetii maatiin galfatu. Lakkii waan kana hubannoo ittiin qabu qaamni dhimmi ilaallatu mootummaadhaaf hubannoo kennuu qabu. Wanni biraa wanni nuti dubbannu tokko hin jiru. Hawaasni biyya keessa jiru mootummaatti ba'ee yaada isaa ibsachuu qaba. Aangaa'onni mootummaa, abbootiin amantaa, hundi namaa aktiivistoota Oromoo dabalatee waan kanaaf mootummaatti dubbatee mootummaan akka inni waan kana furu gochuu danda'u qaba. Gama diinagdee yoo ta'e hawaasni agalfatu. Dhugaadha. Itoophiyaan rakkoo hedduu keessa jirti. Lola hedduu jirti. Lola hedduu keessa jirti. Waa meeqaa wallaansa wal qabdee jirti. Ummata kana galchuuf diinagdeedha yoo jedhame ibsa tokko barbaanna.
deebii tokko barbaanna. Erga deebii argannee waan qabnuun ummata keenya ni galfanna. Inni qabu isa hin qabneef ijoollee isaa galchuu qaba. Kanaan ala immoo lakkii hubannoo kana qabaa mootummaanii. Diinagdeenis rakkoon hin jiru. Beekaa achirratti ilaalamaa jiru yoo ta'es nuti deebii barbaanna. Gubate ummanni keenya, dhuma ummanni keenya maaltu ta'uuf deema kan jedhu walumaan ilaalla. Irra hedduu kan nuti xiyyeeffachuu qabnu hawaasni biyya keessaa waan kana irratti dhiibbaa gochuu akka qabudha. Meemee Nasruddin ni dhageessaa? Nasruddin? Muwaaz itti fufi Muwaaz. Niitoorkii isaanii ta'uu danda'u mee gara borootiin itti maa waa dhagaan jirani. Ittani maa Muwaaz itti fufi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Irra deebiinsa. Isinis garteedha guddaa galatuma uummata keessaniif sagaleessa hubuu gartee dharroomudha. Amma keep going itti fufaa isin jechuu barbaada. Haqiiqa wallahi wanni dhagahamti jiru dubara biyyattuu gartuu. Sagaleen hiikoo uumuu jirti. Wantara godha. Sagalee kan keessirreessoti. Sagaleen hiikoo uumuu jira. Sagalee deebi'aa jira. Lawudiin qabadhe kanaafan qubaan jedhaa jira. Sagalee kan nutti deebi'e waan ta'eef. Lawudiin qabadhe Bilbila biraas biraa dhaggeeffataa jira. Sa'aatii kana. Warroota kaan yoo muus godhatan bareeda muus godha. Warroota kaan. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Warroota kaan. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Okay, carraa Sheekh Amin dabarsame itti aansee dubbadha. Amma dhagaa jira. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waalaikum salaam. Maal ta'an dhaga'u? Dhagaa jirtanii jamaa. Dhagaa jirra. Carraa isiniif kennaa jirra. Dhagaan jirtu ati garuu amma itti fufime nu dhagaa oltenseya. Muskilaa jettee warri kaan. Nan bilbilaa fi Muwaaz itti fufi. Muwaaz itti fufi ati. Ashi itti fufu. itti fufi kalas. Lawudii qabadhaa isin immoo sigmooshu. Yaa muus godha. Niitoorkii jaraati deebi'aa. Bismillah. Obboleeyyan khiyyaa duraan dursee salaamanni khiyya gartee kan kabajaa kan jaallaa salaamanni warra jannataa. Tahiyyaa warra jannataa assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bakkuma jirtaniin isin irratti haa jiraatu. Isin gartee warra daawwatu jechuun barbaada. Itti aansuudhaan gartee viidiyoo tana gartee namoonni hedduu bira akka geessu obboleeyyan keenya warra daawwachuu jirtan sheer godhaa wanni biraa gaa wanni itti nu gargaartan yeroo sanatti waan jirreef. Sheer godhaati gartee warra dhimmi kun ilaallatu gartee mee nam tokkoof lamallee haa taatu qaama mootummaa keessaayis mee biyyoo kan dhagaa han taate waan je'uun sheer akka gootan asumaanuu isinitti dhaamuun barbaada. Dhugaa rabbii dubbachuudhaaf maqaan isaanii Ustaad Abuuman itti fakkaatan hin beekne. Wanni isaan reefuun tana dubbatan hedduu tokko an qalbiina tokko dhugaa rabbii akka nam tokkotti jechuudha. Yeroo tanatti hagam tokko haga isaan gartee obsa qaban osoo haati mana isaaniitiif ilmaan isaanii mana hidhaa keessa jiranii fuula gartee gammachuu kana gartee keessatti gaa waan jiru rabbi haa beeku ummata isaaniitiif gartee fuula seeqinsaa kana agarsiisan seeqinsaa keessan kana kan dhugaa rabbi isiniif haa godhu dhiyootti gartee warra keessan hangafee ilmaan keessan hangafee ilmaan gartee keenya hunda achi keessaan obaasuu jechuun barbaada. Dhugaa isintu biyya isaan keessa jira rakkina kana anarras akka abbummatti obboleessa kiyya abdiis jechuudha. Innis narra ni beeka biyya san jiraatee ture waan ta'eef obboleeyyan kiyya warra achi jirtanis narra beekta waan kana. Garuu wanni kun dhimmi kun amma achi jiraattee qofaaf hin beektu. Namni hundinuu ammoo walqixa agaruu jirra walqixa dhagahutti jirra waan ta'eef sooshaal miidiyaa kana gubbaan wanni gartee abaluun narra beektaa abaluun narra hin beektu waan jedhamu hin qabu nuti hundinuu arguu jirra jechuu barbaadeeti. Yoo xiqqaate achi keessa estimeeshinaan
tilmaamaan namoota kuma dhibbatti dhiyaatu achi keessa jirachuun dhage. Wanni kun gaayoo dhugaa taatee fi dhugaa ta'uu dhabdees isinumatti hin dhiisaa jee warra achi jiruuf hin dhiisa. Nama 87 ol naan jaani haga 100 estimeeshinaan tilmaaman jechaadha. Amma gaa uummanni kuni nama 87 ol dabree baatii tokkorraa torbaan lamarraa nam 200 300 akkana baasu jechuun haganatti amata lama keessatti amata tokko keessatti hin dhumu. Uummanni kun gartee achi keessatti nyaanni gahan hin jiru jechuutti jira yeroo nam tokko gaafadhu. Tiriitmentiin gartee tajaajilli achi keessatti namoonni meeqa cittoo fi daraa garagarii fakkeenyaaf namoonni gariin namni kun kiraawdidii jira waan yeroo akkatti wal keessa xaxame qaamni ilma namaa kun ni hurka. Kiraawdidii yeroo uumame maali injiraa baanaan kana gartee injiraa fi dhukkuba garagaraatu nama kanatti baha. Qaama kanarratti uummanni kun ammoo wanni waan biraatiif miti. Oowwaa fi walitti gartee kiraawdidii akkana walitti gartee wal keessa wanta jechuu isaanii santu waan dira kanaaf isaan saaxile. Kun maali beektanii? Biyya teenya keessallee wanni akkanaan jiru. Faliigaa biyya teenyaatu gortee biyya san hin geenye jechuu qabeenyaan manni hidhaa isaanii silaa kanarra fooyya'aa ta'uu qaba jeetii yaade turan. Garuu kun tuffii fi akka waan adaabanatti fakkaatan gam tokkoon. Maaliif ji hidhaa biyya namaatis dhageenya jirra. Arguu baannus dhageenya jirra. Hidhaan biyya namaa jireenya biyya keenyaa garii ni caala. Dhugaa rabbii dubbachuudhaaf akka dhageettis. Garuu sun adaaba kun hundi wanni dhufeef tuffii gartee yoo gartee ati abbaa tuffatan tokko jalatti ilma isaanii dhaanan yoo ati mootummaan biyya tanaa kabaja lammii isaatiif hin qabne yoo gartee gaafa lammiin isaa 1,000 dhiisiiti 10,000 dhiisii 1,100 dhiisii gaafa namni tokko hidhame sababaan malatti maaliif hidhame jee yoo inni jala bu'uu baate namni kun gartee si jalatti ammas gartee waan kana ammallee waan dhaabbatu miti handuuwwan isin hima. Haga wanni kun gartee mootummaan kun uummata isaa kanaaf kabaja kannee dhimmi uummata isaa kun akka gartee waa hundaa olitti gartee dhimma adda durummaadhaan gartee yoo gad fageenyaan kan laalamu hin taane wanni kun gartee ammaas itti fufuunsaaf hin qabu. Haga danda'amu gaa waan kana dhaabsisuudhaaf maal godhuu qabna? Haga kana waan kana dhaabsisuudhaaf maal godhuu qabna? Amma mootummaan xiyyeeffannaa itti kennee uummata kana waan inni xiyyeeffannaa itti kenneen achi keessatti wanni ta'u jirus dehumanize waan gartee sarbamiinsa mirga dhala namaati. Waan kun gartee addunyaa hunda laallata. Amnesty Internationalis laallata. Warra gartee mirga dhala namaatiif dubbanna jiru addunyaa kana hunda laallata jechuudha. Isaan kun akka laallatu warri godhu eenyu? Adda durummatti isinitti himu. Warri godhu qaamman hanga kana. Qaamman gartee qindoomina qaban ustaadotan qindoomina qaban biyya tana keessatti gartee silaas isaanii ol qaamni gartee biyya tana keessatti ummata muslimaa gartee bakka bu'ee wakiila ta'ee isaaniif dubbatu hin jiru gartee haga majlisaatiif wantoota. Yeroo tanatti majlisa federaalaa ummata harka jiraachuu baatus majlisni Oromiyaadhaa ummata harka jira. Waan tokko tokko isaan shaakalu jira dhugaa argutti jira. Garuu wanni isaan itti shaakalamu jiran kun kana caalatti dhimma lubbuu wanni gahu tokko illee hin jiru. Baankii hundeessu majlisootan gartee godina adda addaa walitti gartee qindeessanii tokko godhuu irratti dalagu jiran. Kun waan bareeda well keep going. Garuu kun qofti gahaa miti. Adda durummaadhaan dhimmi uummata keenyaa uummata Suudi Arabiyaadhaa adda durummaadhaan waan gartee qindoomina qabuun irratti hojjechuu qabdan ustaadotan keenya naaf golchaadha. Kana bakka tokko isinii dhaamuun barbaada gam tokkoon. Lammaffaa irratti uummata keenya gartee uummata gara weessii jiraatan kana biyyootan gartee dhihaa kana jiran warra gartee beekumsa garagaraatii fi gartee mootummaa biyya uummata alaa kana wajjin cilaaqaa qaban uummata kana warra biyya keessattis dhiibbaa adda addaa uumuu turan gama adda addaatiin uummata kanas ni ilaallata. Haga dandahaniin uummata alaa warra mirga dhala namaatiif dubbanne jawsaniif influence godhanii dhiibbaa irratti godhanii akka dhimmi kun ilaalamu gochuu danda'an. Garuu annaan galle yeroo kanatti isaan afaan qabatanii callisanii taa'uun kun maaliif akka ta'e mallattoo gaafii keessa nagalchee jira waan kanaan haga ammaa maaliif akka callisan naa galuu hin dandeenye jechuudha. So isaan kun warra dhiibbaa uumuu danda'u. Kan sadaffaadha lammii sabaaf sab lammiin gartee biyya tana keessa jiran hundinuu sagalee tokkoon gartee akkuma baratame tooftaalee gartee sagala keessaa tooftaalee sagalee itti dhageessan keessaa inni hangafaa tokko miidiyaadha. Miidiyaa hundi miidiyaa maqaa Oromootiin dhaabbates haa ta'u miidiyaa maqaa Islaamaatis dhaabbates haa ta'u kun hundinuu lallabuudha qaban. Dhugaadha.
yeroo gartee bal'inaa yeroo taan gartee uummanni kun isaan cinaa jira yeroo isaan rakkatan mindeeffamtoota kanaaf waan kafalan dhabanis uummanni kun gartee wallaahi dhugaa dubbachuudhaaf uummata diiyaaspooraa jedhamu kanarra isaantu cinaa dhaabbatanii siin jeen amantanii waan hin argee jiruuf waatsaappii kana keessa nama 40 wayi nam 50 nama 20 nam 10 wayi miidiyaa madeeggarsa miidiyaa maarrimaarreetiif jaamee guruppii kireet godhamtee jirtuutu jira dilli kun bar maallaqni irra kuteetti miti bar biyyattis warra gargaara biyyattis gartee firoottan gargaarachaa haadhaaf abbaa isaanii cinaa dhaabbatanii obboleeyyan isaanii gargaaraa biyya keessa gargaaraa akkasumas madarasaa meeqa jaaraa yatiima meeqa gargaaraa miidiyaa isaanii cina dhaabbachuu jiran uummanni kun yeroo sanatti yoo miidiyaan isaanii gartee isaan maallaqa baatiin amatatti cinaa dhaabbatan yoo yeroo isaan rakkina keessa jiraatan kanatti cinaa hin dhaabbanne maaluma godhaniif waan tokko isinitti himu miidiyaa jechuun the most influence maali wanni gartee miidiyaa olitti gartee dhiibbaa uumuu danda'u abadan hin jiru miidiyaan keenya dhimma kanarratti jabaadhaa itti yaadaa dhimma kanarratti itti yaadaati ummata kanaaf sagalee ta'a dhugaa rabbii dubbachuudhaaf yoo isin gartee sagalee hin taanu jettan yoo kan dhiistan taatan miidiyaa islaamaa miti miidiyaan fedheehu haa cufamu barbaadu maaliif jennaan yoo gartee yoo lubbuun jiraattee amantii ta'e gaggeeffata yoo lubbuun jiraattee gartee jireenya kee jiraat ummanni kun jireenyi isaanii irraa gartee wanta tahamee amantii isaanii amantii lubbuun nama lubbuun jirutu amantii ofii gaggeeffataami ummanni kun lubbuun hin jiru lubbuun isaanii kiraayisisii keessa jirti gaagaama keessa jirti yeroo sanatti yoo isaaniif hin dhaabbanne barbaadan miidiyaan keessan haa cufamu jechuudha ummanni kun isirraa dhaabuudha qabu garuu yoo miidiyaan kun hin cufamu kan jettan taatan ummata muslimaatiif sagalee ni taanaa ummata muslimaa barsiifnaa ummata muslimaa fayyannaa yoo kan jettan taatan kun namatti ulfaatu miti kun dhimma siyaasaati miti ummata kanaaf gartiin weel sirriitti amma sagalee tokko qabdanii jaan obboleeyyan fayyadduutu jira dhimma biraa gaafii biraatiin ittiin deebi'a ammaaf dabalee na biraatiin achi dabarsa dhiifama isin turetti jira. Awwal bilbila kee akkana dalga osoo galfatte gaariidha. Baga nagaan dhufte jenna asumaanii. Hin dhageessa? Awwal? Hanga inni sirreeffatuttu numti hin dubbannaa. Akkuma ustaadhi Mustafaan jedhee obboleessi keenya amma maatiin isaa hidhamanii jiran jedhee maatiin isaallee akka isaan bilbilaa fi hin jirre nutti himee haati warraa isaanii mana hidhaa keessatti da'anii amma immoo maal keessa jiru kan jedhu wal nun gaafachiisu inni nuu quban qabu hin bilbilanuufi mee gama keetiin furmaanni kun osoo ofii illee kaffalanii maatii ofii galchuun dhufee yookiin immoo mootummaan kun dhagahee waan kana ofumaa keessanii galaa of dabbaraatii jedhee maatii kee kana galfachuu ni dandeessa jechuudha. Ni jiran jedhee maatiin isaallee akka isaan bilbilaa fi dhiini. Cufadhaa warri kaan. Sagalee warri kaan cufadhaa. Awwal. Rakkoo bilbila keessaniiti. Neetwoorkiin jaraa qabamaadha. Itti fufi Mustafa maaltu godhuu qaba? Hawaasni biyya keessaa maal gochuu qaba? Mee kana maal jettaati Mustafa? Wallahi obboleessi keenya maashaallah waan gaarii dubbate akkuma inni jedhe waa'ee hawaasaa waa'ee ulamaa yoo dubbanne wanni kun furmaanni isaa gara ulamaatiin dhufuu danda'a gara miidiyaatiinis gara hedduun akka dhufamuu qabu. Furmaanni kanaa tokkoffaa irratti akkuma jalqaba jedhan mootummaadha wanni kana barbadaa keenya kan nu ficcisiisus mootummaadha kan biyya kana ummata kana galchus mootummaadha abbaan fedhe waan fedhe jedhu kun siyaasa miti imbaasii biyya kana jiru kan hooggansiisee kan damooza kaffalaaru mootummaa biyya kanaati kan ummata kanaaf waan ta'e hojii hojjetu mootummaadha kana godhaa jedhee as kaa'ee miti imbaasiin hojjechaa jiran quba qaba ummata galchaan jiran quba qaba. Nu biratti sirriidha kan keeti bilbilli itti fufate. Kanaafi
Networkiin jara keenya adda dhibaadha. Isa kanaaf mootummaatu hojjechaa jira waan kana. Kan ummata kana baasus mootummaadha jennee arras boris yoo ummanni kun dhume kan nu komannu mootummaadha. Ummata mootummaa wajjin hojjetus waan aangoo qabatee biyyattii bulchaaru hunda komatama lubbuu ilma namaatiif. Miidhaa gaaga'ama jabaa kan fide mootummaadha jenna. Yoomis boris arras inuma jenna. Kana yoo siyaasadhaan gara fedhan nu baasan qulil haqqa walau kaana murraa dhugaa dubbadhu hadhaa yoo ibicha sitti ta'e si obaasu didellee jechuun ni jira. Mootummaan furmaata kaa'ee ummata kana galchuu qaba. Ummanni biyya keessa jirus warra ammaa asiin baankii dhaabna baankii kana eenyutu dhaabaara akka obboleessi keenya jedhe baankii kana yoo dhuguma rabbii ta'e warrumti baankii dhaabaaru as biyya kanarraa. Xiqqoosi Haydar bilbila kan kee akka hin mul'anne gootee jirta. Bakka viidiyoo sana koom bakka jettu sana itti tuqiitii viidiyoon akka inni mul'atu ta'ii asumaan baga nagaan dhufte jenna yoo nu dhagaa jiraatte itti fufate. Isa kanaafi ummanni biyyaas nu dhimmuu qaba. Ulamaa'inis nu dhimmuu qaba waan kana. Eenyullee dhimmi namumti bakka namummaa qabu hundi waan kana irratti nu ilaaluu qaba. Sababni isaa ijoolleen har'a hidhaa jiru kun hundi jiraatu warra baankii bitaa jiru tokko. Majlisa naannoo Oromiyaa kan duraanii dhiibbaa qaba kan biraa jaarranna jedhamnaan maallaqa miiliyoonaan lakkaa'amu ummata biyya alaa kana gadi kennaa jira. Mootummaa biyya keessa jiru kan quba nu dhabee gurraan nu dhaga'uu dide ijaan yookaan laalaatuma nu jalaa callisu kanas kan deeggarsa ummataaf kennaa ummata makalaakaliyaa gargaaraa jennaan ummanni Saudi Arabiyaa yoo haqiiqata dubbanna ta'e birrii lakkoofsa hin qabne gad erganii jiran tokko. Waan asii gadi erguu dhabnellee maallaqni mootummaadhaaf gabii ta'ee gargaarsa ta'aaru ummata as Saudi Arabiyaa jirtu maatiitti erge. Ani maaliif waan kana irra dhaabadhee jedhee ummataaf kennaa maallaqa waan jedhamu gargaarsa godhaa jennaan haadha kiyya bakka kana qaban. Abbaan kiyya Rabbi rahmata isaanii godhu duniyaarra jiranii haadha kiyya bakka kana qabnaan maallaqa na tasii erge jechuudha. Asii an erginaan birrii makalaakaliyaa kenname hin jiraattanu jennaan. Obbolaan kiyya mana keessaa birrii makalaakaliyaa kennaa yoo jedhame gargaarsa nu tasii godhaafii jira ijoolleen Saawudii jechaadha. Maallaqumti mootummaa kana deeggaraaru maallaqa keenya maallaqa ijoollee biyya alaa kana. Baay'inaan namni hamaatii ofiin gargaarre hin jiru biyya kana taa'e. Isa kanaaf mootummaa kana bira dhaabataa jira ummanni kun. Maaliif mootummaan waan kana gurratti hin qabne? Maaliif argaatuma calluma jedhamu? Mootummaan Saawudii deengada bilbile jedhan. Alhamdulillah yaa Rabbi waan gaarii nu dhageessisi. Bas waanuma kana nu dubbachuuf ijoollee dhumaa jiru akka galaa mari'achuuf jenne jarri waa'ee maali alaaqa baynahum waan jedhamu. Waliigaltee jidduu jara waan akkamitti misoomna ijji jaraan argumoo gurra jaraatuun dhagamoo miidiyaa kana feesbuukan fayyadamaa jira mootummaan feesbuuk waan fayyadamu keessaa isa tokko mootummaa ilaallata dubbiin kun bitaa mirgas goraa gara feetan dhaqaa mootummaan nu galchuu qaba ummanni ulamaan biyya jiranis warri ulamaan ta'inis warri mootummaa keessa hojjetus dubbiin kun siyaasaa waliin laallatu waa'ee dhiigaatti lammiidha ummanni kun yeroo gabaabaatti dhumuuf deemaa jira osoon turin dhumaa jira lubbuun nama kanaa. Akkuma argitan guyyaarraa amma isin warra miidiyaarraa argitu miti. Warri miidiyaarraa walii galanii jawaalli tokko Nookiyaan nuti asitti birrii 70-60 binnu achi keessatti birrii 250 jedha riyaala Suudii. Inni guddaan kun riyaala 1000 oliin waan asii 300 bitamu birrii 1000 1000 fi wayin ijoolleen maallaqa hin qabne maallaqa walitti buusanii baangaalii kadhatanii lubbuun nu dhumaa jira. Warri riyaala 50 qabu inni 100 qabu walitti qabatanii baangaaliitti kennan nama maallaqaan bitee fi fidaafii jira mana tokko dhossee baangaaliin akka kan isaati yookaan baangaaliin kanuma isaa sana itti gurguratee 300 gabbayee bitata 1500 itti ummata keenyatti gurguratee ofii isaatii gabbayee haaraya bitata isiisaniin argatanii daataa asii ummanni itti ergeefi jennaan sagalee nuu ta'a jechaa jira garuu warri dhokatee jiru kuni mazahara waan ifa jiru waan argine malee warri dhokate kanaa oli mucaa walloo tokko dheengada fidee invaayitee sagalee isaa waraabe tokko maal jedhe waggaa lama hin baasin quban qabu dhiigan guurama jedhe kakatee natti mucaan tokko akka tasaa bira dhaqeetiin arge jedhe namni dhukkubsate mana addaatti dhama bakka dhukkubsattootaa sana wanni tokko hin jiru jedhan namni achitti kalas gatameetuma achi taa'a dhiibbaa kana mootummaan quba qaba beekaa cal jedhe waan kana itti nu wanna jechuu qaba ani namni illee haaree ni dhufeera waan carraan lammaffanaa kenname nan gabaabsa inshallah furmaanni kun mootummaa biraa
yoo mootummaan waan kanaa tattamaan hin furmaatan kennine ta'e ummanni biyya jiru nuti dhaamsi keenya namni biyya alaa jiru hundi dawwalannee maatii keenyaan akka mootummaa dur dhaabbatullee gochuu dandeenya. Bakka dubbiin lubbuudha bakka lubbuu ga'ee jira. Kun siyaasa miti. Itti fufaa inshallah. Ayyee galatoom obboleessa keenya Aydar baga nagaan dhufte akkuma waamicha siif goone waamicha keenya kabajjii asitti argamuuf ulfaadhu jenna. Dhimmi keenya dhimma obboleewwan keenyaati niitorkiin isaa baay'ee rakkisee jira. Kanarratti hanga jarri sirreeffatanutti sirreeffateera. Aydar ni dhaga'ama? Ni dhaga'ama. Aydar? Nan dhaga'ani. Sagalee kee bani, sagalee kee bani. Dhaga'amu. Ni dhageenya. Mee dhimma obboleewwan keenyaa kanarratti maal jetta? Uummanni biyya Arabaa kanatti waggaa tokko guutuudhaaf dararamaa jira. Furmaanni isaa hoo maali? Badiin uummata kanaa immoo maali? Mee akka nama tokkootti maaltu sitti dhaga'amaa? Maaltu furmaata jettee yaaddame? Bismillah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hunda dura obboleewwan kiyya kan nu daawwachaa jirtanii akkasuma kanneen asirratti waliin sagalee ijoollee keenya Sacuudii keessatti hidhatti dararamaa jiraniif ta'uudhaaf as keessa jirtan hundumtuu kan isin beekullee kan isin hin beeknellee baga Rabbiin nagahaan guyyaa har'aatiin asiin nu gahee akkasuma ammoo obboleessa keenya kan asirratti nu affeertillee dubalatti nu ulfaadhu. Walumaa galatti ammoo rakkoon keenya yookaan dhibeen keenya tokko hundumti keenyaahu biyya keessallee biyya alaallee yeroo kamillee nuti akka sabaatitti illee akka amantaatti illee akka tokkotti miidhamna akka hedduutti akka tokkotti dararamna. Ati eessa ati achi ati dheeraa ati gabaabaa waan jedhamtee addaan qoodamtu miti. Oromoon akka Oromootti Islaamni akka Islaamaatti miidhaan nurra qaqqabu walumaan dhukkubsachaa hin turre. Walumaa galatti ammoo ijoolleen keenya kan Sacuudiidhaa akkuma beekamu ijoolleen kun gaafa mana isaaniitii bahan gaafa qe'ee isaanii irraa deeman gaafa biyya alaa deeman kana maaliif akka isaan deeman obboleewwan keenya maaf akka isaan deeman hundumti keenyaa ni beeyna. Qe'ee isaaniitti jiraachuu dadhabanii roorroon itti hammaatte gama biraatiin ammoo beelaaf dheebuu abbaa haadha rakkoo fi rakkisaa maatiif firaa fi aalii isaanii deeyni rakkoo garaagaraa kana dandamachuu obsuu dadhabanii abdii isaanii muranii kun miilaan kallattima isaanii mijaahin kaan bahaarri nyaatee kaan saharaa keessatti aduun guddee ajjeestee kun beelaan du'ee rakkoo fi rakkisaa kaan qurxummii nyaattee akkasitti dararamaa ijoolleen kuni kan shanaffaa jahaffaa torbaffaa karaa kana deemee biyya Sacuudii san akkasitti rakkoo kana dadhabee hifatee rakkoo kana keessa deemee rakkoo keessaa bee rakkoo keessa deemee ammallee rakkootti dhaqee akkasittuu rakkachaa jiraata. Dhokataa osoo dhokatu osoo dararamu osoo rakkatu bifa saniin ammoo fooqiilee dhedhee Neetworkiidha. Hordoftoota keenya akkuma argitaniin viidiyoo kanallee wal biraan gahaa jenna. Obboleessa keenya turjumaan baga nagaan dhufte kan inni jiraatu Saudi Arabiyaa Riyaadii. Mee haalli ati keessa jirtuuf warri ala jiruuf warri mana hidhaa jiru maal fakkaata? Waan kana irratti immoo maaltu sitti dhaga'ama? Egaa wanni addisiin wanti dubbatamu hin jiru. Akkuma isin argaa jirtanu akkuma isin dhagaa jirtanu akkuma obboleonni keenya jedhanii waa'ee jireenya biyya kanaa baay'ee tokko lubbuudhaan jiraachuuf baay'ee rakkisaa ta'ee jira. Yeroo akkasitti ilaalamnu nama nagaa fakkaanna malee nuti warri biyya kana keessa jiru inni bakkee jirus inni mana hidhaa jirus hidhaa jabaa keessa jirra. Guyyaa har'aatii kaasee wanti deemaa jiru haala gaddisiisaa wayiiti. Ijoolleenis immoo mana hidhaa keessa warri jiranu sadarkaa lubbuu ofii kaarabaa qabsiisanii of ajjeesuu kan sagalee jaraa namni hin dhageenye kan bilbilli hin hojjenne du'anii jaraa kan namni hin dhageenye hedduutu deemaa jira. Inni har'a torban kana immoo baay'ee tokko nu sodaachisee jira.
ofuma keenyaafuu akka nama hin jirretti of ilaalaa jirra. Yaani wanni akkas jedhanii dubbatan hin jiru. Akkuma jedhee dubbadhu narkaa badaa yoo haala keessa jiru kanatti mootummaan biyya keenya hin beeka haala deemaa jiru kana hunda isaayyuu quba qaba. Ani baay'ee na rakkisa baay'ee dubbachuudhaafis baay'ee tokko dubbannees bakka geenyu dhabne nama nu dhaga'us hin dhabne ijoolleen keenya baay'ee isa guyyaa har'aa jechuudha ijoolleen namni han beeku bakka hojiitii bakka hojiirraa ba'anii bakka jarii dhokatanii boolloo keessa funaananii kaan manatti cabsanii bakka hojiitii funaananii manuma hidhaatti guuraa jiru. Namni nu dhaga'us hin jiru namni itti manus hin jiru mootummaan hin beeku jechuudhaafis mootummaan quba qaba. Egaa yeroo namni iyyatee yeroo imbaasiitti dubbatamee hidhame imbaatiin namni galaa jira jedha galfamaa jira karaan banamee jira jedha namni tokkuma amma fakkeenyaaf nama 80,000 wayi mana hidhaa keessa jiru keessa jechuudha torbee tokkotti nama 1,000 galaa jira. Kana jechuun immoo waggaa tokkoof walakkaatti akka namni asii galeen dhumne agarsiisa jechuudha. Gurmaata tokko waan qabnu fakkaatu adiraa warri biyya keessa jirtanu sadarkaa hiriira bahuutiin akka lubbuun ilma namaa kun nagaadhaan asii galutti akkuma nagaadhaan karaan nuu banamee jennaan maallaqa keenyaan illee akka galutti biyya kana keessaa jira. Furmaata dhabnee jirra amma warri lubbuudhaan bakkee jirrus jiraa miti. Halkan rafneen bullu guyyaa akka tollu nafsiin namaa fakkeenyaaf jiraachuudhaaf erga fiqaada hin qabne namni jireenyi isaa maayini. Gabaabsinee waliin keenya rabbiin rakkina kee kana hafuru jenna. Obboleessi keenya Abu Umar mee maal jetta kanarratti maaliif sagaleen keenya maaf dhageettii dhabe? Waan takkaan jaa amma sagaleen xiyyanaa dhufte waan keenya abdii keenya akkaan argutti obboleessi keenya Mu'aazii fi Haydarfaan illee as keessatti argamanii isaan nama deebi'ee miidiyaa islaamaa hunda wal beeku nama isaa wajji miidiyaa san keessa illee yeroo takkaaf hojjetanii wanni tun karaa amantiitillee seentee jirti. Amma akkamitti isiniin jedhu ijoollee amantii islaamaa qabattee amantii islaamaa akka qabattetti jarri kun qabdee mana hidhaa dheeyitee jirani beektaa. Yeroo tana namni hedduu takka namni haarayni amantii tana seene yeroo hidhaa jabduu hamtuu tana argee amantummaan tunuu amantii dhugaatii keessa dhufa jechuudha. Amantii dhugaati moo amantii dhugaan ta'in jedhanii tanaa keessa dhufa jechuudha. Nama islaamummaa amma qabate ijoollee shamarranii hedduu jira amma akka mataa kootiitti haati warra kootii duraan kiristaana turtee amma immoo muslima. Isiin imaana jabaa qabdi alhamdulillaahi amata meeqaaf amata dheeraa amantee jirti. Isiin akka tokkotti imaana jabaa qabdii hanga kana obsiteetu achi keessa jirti. Ammoo nama biraatii jira kan amantii tana karaa adda addaatiin waan rakkoo irra fidde jechuudha. Ayyee. Aydar. Dhagaa jirta ati mee ni torkiin kan isaa rakkisaadha. Hangasittuu warra ni torkii qabuuf carraa kennin ammoo kan keellee baay'ee tokko waan jeeqaa jiru fakkaata. Asumaan mee ati itti fufiitii maal gochuu qaba? Dhiifama na baasee sootiin na baasee dhiifama litorkiin na baasee. Dhiifama bilbilaan na baase dhiifama hedduu takka. Hedduu takka dhiifama. Yeroo san obboleeyyan kiyyaa wallaahi wanni barbaachisaadha. Ulamaan islaamaa tan biyya teenya jirtu tan majlisaa karaa hundaan biyya keessa jirtan wanni tun amantii islaamaatillee seentee namni shakkii keessa dhufee jira. Azaabni itti jabaachuu irraa jechuudha biyya tana keessatti. Azaaba nama jabaatirraa
Sagaleen jira muwaazan muwaafsi qofa ta'eera sagaleen hedduu waan jiru fakkaatu namni qaqqabameera akka tokko. Itti fufii dubbadhu mee muwaaz. Okay, bismillah. Amma maali beeytanii? Mee obboleeyyan keenya saga deebi'anii anuma dubbadha. Anuma qabiyyee jiru kanaaf yeroo wayya. Connectionaanis. Khair. Wallahi nuti badirri ballee dhabne bar. Yoom nu qaban jennee garaan akkanan nu. Akkasuma wallahi nuti fi waliin barisu waliin rakkachaa jirra bar. Yaadaan isin cinaa jirra qaamaan ashii jiraachuu waan nus. So wanni jechuu barbaadu dura irratti wanni jechuu barbaadu dhimmi ummata keenyaaf sagalee ta'uudha dhimma siyaasaatiin ala siyaasarraa bilisaa jechuu dhibbaan dhibbatti. Dhimmi kun dhimma oromummaatiis oli dhimma amantiitiis oli dhimma maaliiti beektaa? Amantii olitti dhimma namummaatiif jira. Humanity jirri baanaan kana gartee yoo gartee namummaatitti dhagahamte ummata kanaaf gartee baramma bar wallahi waan sitaa jabu tokko habibi as gubbatti yoo ati gartee ummata kanaaf sagalee taate warroottan gartee gara bira si jalaa ufuu barbaadantu jira. Okay, ati biyya tana jeequu barbaadda, biyya diiguu barbaadda, mootummaa kanarratti nama kaasuu barbaadda. Like such kind of do they common waan gartee yaa wanta fokkisaa waan sin janna namoota garii ni jira as gubbaa namoota gartee IQ isaanii lowiidha jechuudha. Wanni kun gartee akkasii miti obboleeyyan. Yoo gartee dhimmi namummaadhaa sitti dhagaamta. Barbaaddu mootummaa deeggarii, mootummaa deeggaruu dhabii, qaama mootummaa ta'uu dhabii, poolisa ta'uu dhabii gartee qaama feetee ta'e. Yoo namummaa sitti dhagahamte kursii abiyyi jala teesseeti uummata kanaaf sagalee taata. Yoo namummaa qabaattee hin banaa bira. Yoo namummaa qabaatte. Dhimmi kun gartee dhimma siyaasaatii oli nuti kan dubbachuu jiru waan gartee siyaasaatii miti dhimma lammummaati dhimma namummaati uummata keenyaaf sagalee ta'utti jirra jechuudha. So wanni jechuu barbaade yeroo sanatti mootummaan maaliif xiyyeeffannaa uummata kanaaf gara isaanii kan nuu dhabe waan jaamu bakka sanatti qaama hundaa olitti uummata kanaaf dirmatu qaama hundaa olitti mootummaa biyya kanaati. Because uummanni kun gartee isaatu gartee uummanni kun uummata isaati. Ummata biyya kanaati lammii Itoophiyaati gartee baay'inaan uummanni Oromoo heddummaatan malee lammii Itoophiyaati. Ummata kana gartee kan gartee itti wanta qabu responsibility kan fudhatee ummata kan itti ummata mootummaa biyya kanaati. Mootummaa yeroo sanatti maaliif xiyyeeffannaa kan nuu dhabe? Waan tokkoon dubbachuu barbaada bakka sana. Tarii mootummaa yeroo sanatti dhimma gartee siyaasaan biyyaa kiraayisisii keessa seentee uummanni gartee rijiinni tokkoo fi mootummaan federaalaa wal dhahuu danda'an gama kana agartee maarree jaanii siyaasaan fokkisaadha akkuma argu jirru. Haa ta'uuti ammoo tarii uummanni gartee raayyaa ittisa biyyaatiif hucca'anii maallaqa gartee mootummaan deeggarsa gaafachuu jira. Uummataanis gama adda addaatiin nu deeggarsa barbaada. Yeroo sanatti diinagdeenis waan tokko hin qabnu uummata kana galchuu hin dandeenyu yoo kan jedhu taate waan tokko gartee akka nam tokkotti kan hin dubbachuu barbaadu uummanni Oromoo warra guddaan isaatis waan kanarratti akka atteendi ta'u abdiin qaba. Maali beetanii kun? Uummanni kun hundinuu uummata achi jiru kana yoo biyya finne uummanni kun gartee hojii hin jirtu biitii ofii fi miskiinummaa keessa jirti waan adda addaa keessa jirti. Soo yeroof gartee haga gartee biitti tasgabboitu uummanni kun achuma haataan yoo kan jettan taatan kun dogongora guddaadha. Uummanni yeroo sanatti silaa nagee keessa ta'anii waan tokko uummanni du'utti jira, uummanni dhumu jira. Viidiyoo isaanii, footoo isaanii, reefka isaanii dubartii gartee garaa qabu. Waan meeqa arguu jira as gubbaa. Hedduu gartee ilaaluufillee dhaga'uufillee nama gartee suuqanneessu duba. Uummanni kun gartee yoo gartee biyyatti kan deebisnu taate yeroo sanatti waa harkaa hin qabdu deebisuu hin dandeenyu yoo kan jettan taatan uummanni biyya kanaa namni tokko jechuudha. Nama 100 kan nyaachisuu danda'u jira. Nama 50 kan nyaachisuu danda'u jira. Nama 20 kan ofirra qabuu danda'u jira. Nama 10 kan ofirra qabuu danda'u jira. Uummanni kun biyya tana keessa miiliyoona 100 oltu jira. Uummanni Oromoo miiliyoona 60 oltu jira. Kaachi jiru kun guddattu miiliyoona 100,000. 100,000 jechuun miiliyoona 60 biratti waan tokko waan biqiluu wayii tokko uummata kana yoo dadhaban illee nam tokko qarshii takka walgaa. Qarshii takka ittiin fudhatu wallaahi. Takka ittiin fudhatu. Ammoo warree fuuntanii tan tokko hedduun haatee jira.
mootummaa yeroo sanatti isoo maallaqa qabaanne uummata kana galchuudhaaf maal yoo kan jiru taate ibsa tokko nuti yeroo sanatti ofiifuu deeggarsa barbaannaa akkasii bar yeroo sanatti deeggarsa barbaannaa biitii kiraayisisii keessan julaa seentee jirti deeggarsa barbaannaa maallaqa harkaan qabnu saniif uummata kana achi dhiifne yoo kan jettan taatan ummanni kun maallaqa oli buufatee ummata kana ni galfata ibsa tokko nu baasaa furmaa tokko nu kanna kanammada yoo gartee fiduu dandeessanii garuu biyya keessatti erga dhufanii maal godhanii ummanni kun hojiin hin jirtu akkasitti ummanni kun isa qubachiifna warri gartee yeroo sanatti sababa lolaatiin affaar irraa naannoo maarraa maalmaarraa buqqa'uu jira kunuu bakka ittiin goone maaliif gartee biyya finne yoo kan jettan taatan nutiitu fudhata ummanni oromoo ummanni bal'aan kun sabaa sablammiin biyya tana ni fudhata ummata kana ofitti hammata oromoo kutaa kudha takka ummanni oromoo kutaa kudha takkichaa kana biraan dabaru kutaa tokko biraan dabaru jimma biraan dabaru ummanni kun hargee tana biraan dabaru shawaa kana biraan dabaru yoo dhugaan ummata kana gartee adda qoodannaa kan jaamu yoo taate ummata kana gartee waan tokko akka gootan godhaati biyyatti galchaa ergasii furmaata waliin takanidha ergasii furmaata gartee walirratti akka jaarsootii biyyaatti akka abbootii gadaatti akka gartee qaama mootummaa gartee qaaman ummata amantii gartee sheekoti ustaadota mashaayikota adda addaa walii qabdanii ergasii waan ta'u irratti mari hattan ummannis waan isin diitu tokkollee hin qabachuu barbaaden kan lamaffaa ummata kanaaf akkamitti sagalee taanaa waan jedhu gartee yoo sagaleen tahame yoo dhiibbaan godhame yoo influence ta'e ummanni kun mootummaa kun yoo influence achi ummanni xiyyeeffannaa itti godhame wanta jaa waan tokko sitti himu Ustaaz Mustafa addunyaan tun wanni isin jaalattu siimu waan kana nin jaan addunyaan tun tenshina barbaaddi gabaabdu addunyaan tun guutuu wanni isin follow gootu wanni isin jala deemtu tenshina xiyyeeffannaa fakkeenyaaf maal jettaanga like jechuun mee fakkeenya gabaabaa tokko siif haa godhu addunyaan tun xiyyeeffannaa wanni isin itti barbaaddu siimu fakkeenyaaf har'a mootummaan tokko like mee maal fakkeenya haa godhu mee ummannummaa mana hidhaa keessa jiran kun guyyaa har'an tanaa ummanni mana hidhaa keessa jiran Suudi Arabiyaa keessa jiran kun darraa kana keessa jiranii yaani post godhanii fi ummanni kun alhamdulillah galanii jiran baga gammadanii yaani post godhan ummanni xiyyeeffannaa isaanii kamirra gammadee kamirratti xiyyeeffannaa godhee waan san reactis ta'u commentis ta'u shares godha waan haarii dhagoo barbaadachuu galanii sasi gammada akka namni addunyaan tun akkasuma akkas yeroo addunyaan tun galu galatoome harka dhawaamnii fi harka dhawaaf mootummaa kanaafuu bar gaariidha ummata galchuun bar isaaf humna isaaf ta'a malee dhiibbaa sarraan hin ga'u bar akkas wanni jechuu barbaade addunyaan tun tenshina follow gooti waan ta'eef xiyyeeffannaa follow gooti waan ta'eef gama hundaan yoo duulli kun gartee every single man namni Facebook account ira email saati phone isaatti galchee password isaatti galchee hundallee dhibbatti illee godhuun hin danda'amu dhugaa dubbachuudhaaf garuu irra guddaan namni social media kana fayyadamu Twitteraan like Facebookaan TikTokaan gartee waan social media qabuun fayyadamee sagalee qabuun fayyadamee yoo ummata kanaaf social media ni bantanii fiidii gubbaa abaloo dhimma ummata Suudi Arabiyaa kana ta'u jiran nuuf dhaqqaba gaddeemta dhimma Suudi Arabiyaa yoo kan jiru taate yoo attention akkatti haala kanaan attention ummata kana harkisuu dandeessa amma gaa ustaadootii gartee warra wartee faloora gurguddaa qabanii fi dhiibbaa uumuu danda'antu jira like Ahmadiin Jabal Ustaad Ahmadiin Jabal yeroo tanatti waan callisanii fannaan galle haga danda'amitti garuu dhihootti inshallah akka sagalee ta'an abdii qabna jechuudha warroonni itti dhihaatan ni dubbisan inshallah abdii sagaleen ta'an wanni kun gartee waan siyaasaa wal qabatu miti waan mootummaa qeequu miti waan mootummaa faarsuu miti siyaasaa miti gartee paartii fi dhimma wantaatii miti so ustaadootiin hundinuu majlisni Oromiyaa kun hundinuu sagalee tokkoon miidiyaa qabuun fayyadame Facebook accountii qabaniin fayyadamanii ummata kana nuti irraa warroottan gartee xiqqoo followers qaban ummanni nu jala deeman kana gartee nuti irraa qabii yoo gartee ummata kanaaf sagalee taane of hifannaan malee arra sagalee taane arra dhimma isaanii post goone arra live seenne bas ni gaa jechuu osoo hin ta'in booru iftaan tanaa gawannu kun gartee furmaata argatutti lallabuudha sagalee qabnuun namoota hin qabnuun fayyadamnee lallabuudha akkuma reefu jetti ummanni westi jiran kun ummanni dhiha jiran kunis dhiibbaa uumuu danda'uudha qaban jechuun barbaada. Waan tokko isinitti himu.
waan tokko isinitti himu yaa mootummaa keenya ummata keenyaaf waan tokko jechuu barbaada yeroo gartee ummata keenyaaf sagalee tahaa yeroo kan jennu kana keessatti namootaan garii jira namootaan garii warrootaan gartee afaaniin kabaja hin qabne laala afaaniin gartee guddisa badan namoota afaaniin kabaja hin qabne afaaniin jechootaan gartee namarraan eeggamne arrabaa fi waan garagaraa ummata gartee shurxaa suudii kana farrabsuu jira sagalee taana jaanii ummanni kun avoidif godhuudha qaba nam tokko fakkeenyaaf asi booji'ee lola keessa jirra atis qaama biraatiin qaama biraati sin booji'a ummanni kee na duuba abalu maarree san gallakisi abalu yaa khamaarree akkana yoo arrabaan si arrabsanii wanta sin jaaniif yoo afaan nagayaatiin gartee waan tokko nama gaafatu yoo bifa disiplinaan guutamaa ta'e naamusa qabuun yoo gartee yaa shurxaatiin afaan beetanii afaan Suud Arabiyaatti afaan Arabaa kanan jechuun warroottan beetan bifa naamusa qabuun yaa shurxaa biyya tana akkanatti lammii keenya gartee akkanatti daramu jiranii lammii keenya darru jirtanii ummanni keenya gartee yeroo tanatti gartee mirgi lubbuun jiraachuu isaanii yaaddoo keessa jira please mootummaan biyya kana ummata keenya dhimma isaanii nu laala ummata kanaaf gartee haga dandeessan furmaata waan tokkotti nu godha ja'anii afaan nagayaatiin kanaaf waan tokkotti godha malee yaa himaar yaa shurta suudii nam tokko ni argan yaa maarre yoo kan jettee arrabsi taate ummata warra amma harkaa qaba kana dhiisi plus ummata biraa warroottan ganaa hin hidhamin barbaadan hidhuudhaaf tokko keessa isin ragaa jechuudha warroottan achi jiru isiniif gartee bas gaagama guddaadha isiniif gartee rakkina wanni amma dubbachuu jiru kun isiniif gaarii miti warra hidhame dhiisi isaan itti dararaan ni hammaatin isaan bira dabree isinis gartee itin guuran jechuu ummanni kun gartee adaban qabanii ummata naamusan qabnee kana gartee bakka takkaa hidhanii yookaan qixaatu yookaan azabu yookaan ajjeesuudhaaf usin jaan gartee amma gurbaata dubbii keenyatti itti fuftaa bakka mootummaa sagalee ta'uu qabna shurtaa kana suuta dubbisuu qabna waan ati jetteef ani yeroo hedduu sagalee waraabuuf ol fudheetti waan naqabetu jira rakkoon amma jiru kun akka waan nutti ajajameeti malee waatu nurra kaa'ame malee mootummaan Suudii naguma akka waan ol kaate natti hin fakkaattu feetu sheeka feete ta'i duraa yoo dubbate waan si jalaa xiqqoo ni dhagaan amma ati Itoophiyaa tan yaa himaar bar afaan kee achi as deebi'u arrabaan si deebisan jechuudha ati maqaa Itoophiyaati yoo viidiyoo takka waraabde sin dhiisan amma yeroo ni waraaba gama TikTok kanallee ni erga jechuun of sodaadhe maaliif alasuma dhufanii si qaban maquma Itoophiyaa nama dhaatu hin danda'an amma dhiyoo kana waan si himu ummata qabanii mana hidhaatu la miidiyaa irratti addunyaan dhiyoo kana aljaziiraa yeroo takkaaf gabaase maal jedhan iftiraa'un alaynaa jedhan Itoophiyaan ala jiran iftiraan irratti kijiba bananiiti ijoolleen fixaa jiran Suudiin nuun jedhanii mana hidhaa dhaqanii uffata ijoollee rakkoo qaban laalanii uffata nama 10 waga 15 ga'u nama muraasa keessaa fuudhaniiti ani waan ija kiyyaan argan siimaa jira itti uffisanii uffata haariyatti godhaniiti ijoollee kana mana addaa geessanii wallahi nama afaan isaati waan kana akkanan na himee jira addan nu baasanii mana hidhaa rakkinaa sana keessa mana hidhaa mukayyafaa fi nagiya bakka gaarii nu geessaniiti nu gorsanii waan khayrii malee akka waan takkan dubbanne jedhanii gorsan ijoolleen nama hanga muraasa 15 hanga ta'an hin beeku miidiyaa irra dubbisanii qarrasu jiran miidiyaa isaaniitii waraabaniiti booda maal godhan televiziyoona isaanii irratti fidanii waan ija kiyyaan arge jechuudha shuufuu jedhaniin mana hidhaatti nuti Itoophiyaaf ihtiraama nuti godhu jirru nyaata dhugaatii rakkachaa jirtanii laa nyaataa dhugaa jirra jedhan jarri sun maal rakkatan jenna rakkoo nuti qabnu biyya galuu dhabne as teenye jennaan maal deebise Suudiin laalaa isin dhagaa addunyaa jedhe ummanni kun nyaatas dhugaatiis rakkachaa hin jirru rakkoon keenya biyya galuudha biyya galuu moo kan nu dhawwe imbaasiidha jedhaniiti imbaasii komachaa jiranii malee nuti rakkoon qabnu warri ala taa'anii faffacaasu jiran iftiraa'un alaynaa jedhan kijibuman jirre nurra kaayuu jiran malee nuti wanni dubbannu tokko kun olaanaa ummata isiniif waraabuu jirra kijiba bakka aslii san hin geessine jechuudha bakka ummanni rakkifamaa jiru qilintoo yookaan qaallitti isa jedhamuun dhayne keessaa guuranii nama haasofsiisan waan akkanaatu jira amma waan kana waan nutti ajajame jenna malee ani akka kiyyatti hammeenya haddii kana jaarsa tokko dheengadda jaarsa umrii waggaa 60 ol dhukkuba sukkaaraa qaba dhukkubnitti hammaatee abbana kana dadhabeeti ala kadhatanii
hulaatti tumaniiti gannuu baasaa jedhaniin. Mucaa hulaa dhayesan mucaa jalqaba hulaa mootummaa dhayesan qabaniiti baro yeroo dubbannu gariin kijiba jedhaa barka rabbiin sammuu isaa dhagaraasa godhe bakka sanillee isaan hawwinuu dhaqee haa argu jechuuti. Yeroo kana mucaa hulaa jalqaba dhaqee jaarsi du'u jira jedhee dhadhawe kana qabaniiti tumanii mana firijaa takka keessa nyaan tallaajaa mucaan daqiiqaa 30 booda yoo as deebi'u jedha mataan isaa takka hin dalagu ni olii gadi fiigaa mana kana keessa daqiiqaa 30 keessatti maraate jedhan. Maal akkamitti akkas taate wanni inni matu firijii keessan ture malee wanni takka hin jiru na seensisuun hin beeka mataan dhawam. Jaarsa kana maal godhanii bakki nan deemu jaarsa umriin kute kana ala baasanii ka isaan isaafulaa qosan kana gabbaasanii aduu keessa ganama gabbaasanii ilaa asiriitti aduu keessa gaan. Aduu keessa olee subhaanallah alhiin sukkaar keef nazal wallaa zaayid wallaa naaqis jettee gaafattee jedha. Dhukkubni kee amma akkamis dhukkubni sukkaaraa sirraa laafee Itoophiyaa mithlul hajari mithlul jibaali maa yadurru haajaa jettee jedhan. Itoophiyaan dhagaan ofiisitti tabbaa akka tabbaati humnisi dhukkubni aduun isii umaan godhu aduun wal barteetti aduun kun dawaasii teemu akkamii jedhanii amma galgalli keenya mana fidan jedha. Jaarsi sun maal jedha yeroo ol galu subhaanallah hidhaa kana keessa aduu keessa kan hin oole naa wayyaa jedha amma xiqqoo wayyaa jedha. Laalamee subhaanallah mucjisaadha wanni kun natti ajaa'iba natti ta'e. Jaarsi aduu keessa oole silaa kan du'u galgala yoo mana hidhaatti deebi'u alhamdulillah gaariin jira xiqqoo wayyaa hee ummata kiyya kan ganamaas keessarra ala sannaa wayyaa. Laalame kana zulmii kanatu jira kana miidiyaan argee qarrasu hin jiru akka shurtaa mucaasan televiziyoonii wanni tallaajaa keessa namni argu hin jiru garuu ijoolleen himan immoo yeroo himan gariin kijiba jedha. Kuni waan hedduu lammii namaa irratti hojjetamu kuni ergaa wayii qabaa waan jedhamu namatti fakkeessa. Ammoo mootummaan cal jedhee ijaan laaluun kun amma fakkeenyaaf ulamaan irraa dubbatan beekaan dubbate wallaalaan dubbate kan miidiyaa gurguddaa qabu kan miidiyaa xiqqaa qabu miidiyaan televiziyoonii dabarsaa jira. Mootummaan kun ijjisaa arguu dhabe moo dhagahaan jiru moo biyya keessan jiru biyya jira. Doktor Abiy Ahmed maqaasaa kabajaatii isa waamna nuti nama xiqqeessinu biyya jira miti biyya jira. Ummata kana hin argu miidiyaa irratti rakkoo kana quban qabu moo maaliif akka cal jedhe hin beeynu nuti. Hin beeynu rakkoon inni jiru kun ajaja wahiis ta'us Allahu alam al-ilmu inda Allah waan jirutu jira rakkoon beekaa callu irratti jedhan malee lammii dhumaattu ijaan argaa jiran imbaasiin nama hangana gabaasiti. Fakkeenyaaf amma Dr. Abiy Ahmed quban qabu jechuun dheengadda miidiyaa wanna irratti poostiin ni godhe argeetiin ture jechuun maal mucattii tokkoffaa baate san nu boonsite maqaa Itoophiyaa ol qabde jechuun poostii godhee ture. Mee isa san poostii godhumoo lammii isaa nama 1,000 asitti dhumaa jiru kana maaf poostiilleen goon. Tayyib maallaqa dandeettii yoo itti dhabe Abiy Ahmed gara fedheen dandeettii qaba. Hin qabu hin jedhina. Gara fedheen Abiy Ahmed galchuutti dandeettii qaba. Maaliif hin jedhe jedha. Yoo biyya keessa ummataan na gargaaraa jedhu ummanni akka gargaaru hin shakkina. Yoo inni warra biyya alaa warri diaspora na gargaaraa jedhu Ameerikaa fi Awurooppaa fi addunyaarra namni jiru ala wallahi siyaasa isaa deeggaruu dhabeef jedhee maallaqan dhorkatu numa kenna biyyi rakkoo ummata isaatiif jecha takka yookaa biyya alaarraa gargaarsa maali biyyi kiyya kufte gargaarsa naa godha chaayinaan jedhaan jiru mootummaan mallas miiliyoonii meeqa nurratti daynii fuudhee du'e gaafa du'u miiliyoona meeqa biliyoona moo tiliyoona inni kunis lammiin kiyya rakkatte na gargaara mootummuma Saudii kanaan yaa mootummaa Saudii rakkoo keessan jira ummata kiyya naa galchi hisaaba kee boodaan sii galchina yookaan immoo gargaarsa naa godhi jedhee miiliyoona meeqa addunyaa walii raabsaa jirti mootummaan. Ani amma likii tokko dhufee sin keessaa nam tokko rakkadhe waan haa kenni yoo siniin jedhe nan dhowwatta yoo qabatan numa naa kennitan garuu mootummaan qabdi wal dhageessi akkuma naafisi wal dhageenyutti wal dhageessi jechuu mootummaan. Kanaaf beekaa waan nutti callifameeti jira malee akkasii galatoon irratti dhugaadha qabatamaan nu bira nama fuudhanii dhaqanii ijaamaa fuudhanii gabaabsa akkatti suuqanii shabakaan ana jedhamu sagalee kee sirreessi
sagaleen jijjitaa jira. Ammoo Amma sirratti. akkati amma jette erga suuraa kaasanii miidiyaa ofirra gadhiisanii ummata isaanitti agarsiisanii san booda fidanii bakkuma nu ciifnu balaa xaran wajjin ciibsan. Nu biraa nama isaan fuudhanii geessanii akkan godhantu jira. Itoophiyaa akkasitti kabajaa jirra. Itoophiyaa akkasitti sireerra ciibsinaa. Itoophiyaaf uffata akkasii kenninaa jedhan. Kun qabatamaadha waan argine. Dabalata waan himuutti nama saalfachiisu wallaahi sodaa shoorxaatiif kilaasii keessatti hidhamnee ilmoo dhiiraa ofirratti finca'etu jira. Maaliifii jedha guyyaa tokko ol seenanii nutumanii ummanni akkana qolxoo tokkotti arate guyyaa gaafa sanaa yoo rabbiin sodaatte na ajjeesin jedheenan yookiin yoo ilmoo qabaatte nu dhiisi jennaan ilmoon koo osoo akka keessan taate addunyaarra fiigdeeti nan fannisaa jedhe. Okay nu ajjeesiin jedheen. San booda nama sadii ta'anii natumanii ummatatti nama kan gurbaa tokko tumee layyiidhaan dhalhiin masbuut jedheen ammasii ta'ee rukuttaan kun jedheen hanga ati eeyyeen naa ta'ee jechuutti sin dhiisan hin callise mucaan siif ta'e masbuut jedheen dhalhiin masbuut jedhe hin dhiisan irra kana keessatti ilmoon dhiiraa namni dhiira ta'e tokko tumaatii sana jararraa kan irraa nama ofitti finca'etu jira. Maal gara jabummaa isaanii kana gaafa nuti dubbannu miidiyaa ammaa nun dhageenye mootummaa ammaa nun dhageenye dubbachuu ofitti qaanfanne eenyutti himna maa dhageettii dhabne maaf garaan nutti jabaatama waan argine dubbataa jirra. Jibbaa nama tokkoo hin qabnu rakkoo ummata tokkoo kan furu mootummaa kan nuti itti dubbannu mootummaa karaa nagaatiin jechuudha. Kadhaadha kabaja malee arraba miti kun mootummaa keenya adaraanuuf galche. Yoo hanqinni jiraate si gargaarraa jedhaa jirra. Kana ammas kabajaan hawaasa biyya keenyaa erga nuti fudhatama dhabnee dubbiin keenya hin dhaga'amne isin immoo mootummaatti nuuf iyyaa jechaa jirra. Gabaabsinee dubbannaa Abu Yaasir mee itti fufaatii. Mee Abu Yaasiriif dabarsaa yeroo tokko shabakaan isaanii otoo hin bahin yeroo ni dalagu kana kukkutaa shabakaan isaanii. Itti fufaa. Abu Yaasir. Shabakaan isaanii hedduu shabakaa isaaniiti. Isinoo ni dhagaan. Amma bira reebgaa dafee bira dhabu malee amma bira ga'eera. Beektanii haasa'u. Isin waan haasa'amu fixan malee isin waan haasa'amu haasoftaniittu tokkoffaa hin dhageessanuu. Itti fufaa. Ni dhagama Abu Yaasiroo ni dhagama. Gaafa manni isin bira ga'e dhaggeeffadhaa isin callisaati. Kanaaf obboleewwan koo warri dhageessanu rakkoo ijoollee kanaas dubbannee fitinaa jarri keessa jiranus maal ta'u akka qaban jiranus isa nu dubbanne irraa isa achitti hafetu caala cinqaa isa asii dubbatanu isin basiita. Innis nama ni Sagaleen torkiidha. isaanii qotee jira. himaartanu waa lallaaftuudha. Kan rabbii fi jidduu jaraatiif jidduu rabbii isaanii malee namni tokko quban qabna rabbuma jaraatu beeka jechaadha. Kanaaf ijoolleen akkanatti fattanamanii sana ijji namoota suuraa jara wara ijaan waa laala ijaan waa hubata. Kanaaf ijoollee mana hidhaa jirtu kana keessatti qaamni jaraatu ni himata jechaadha. Fitnaa keessa jiran qaamni jaraatu ni himata. Cinqaa jarri keessa jiru qaamni jaraatu ni himata. Bifti jaraatu ni himata. Kun wasafuun nun barbaachisu. Har'a kan dubbachuu qabnu wallahi waan isin ajaa'ibu kaleessa galgala yeruma laayivii sana irraa baanee deemnu mucaa wayinatti dawwalte maal jette?
Hangasittuu Abu Umar waan jettan qabdu. Wallahi nuti wanneen nu abdii keenya akkasumatti sheekha kiyya wanni takka tajirtu namni keenya namarraa gurra qabata. Namni bulchuu qaban ummata kana. Namni wanni mootummaa ifshuumuuf ummata kana bulchuu fi ifshuuma. Eegee ifshaara ifshuume boodaan nama kanaaf maaf booyuu dhabaa, nama kanaaf maaf rakkachuu dhabaa. Namni keenya akkam jennee afaan kamiin itti dubbanna, afaan kamiin namatti himna. Ulamaa teenyatti haa taatu, aangootatti haa taatu, afaan kamiin itti himanna. Cinqannee rakkannee itti himuu jirraa. Sabni keessan dhumu jira, uummanni keessan dhumu jira, tallaajaa guutanii jiranii hoottaa galfadhaa jechuu jirraan. Namni nu dhaga'uu qabaa. Nuti saaqa qabnaa, biyya teenya biyya qabnaa, biyya tana nuti saaqa irraa qabnaa, nutumaatu ummata biyya tanaati. Uummanni kun daa'imman irra mana hidhaa keessa dhumu jirtu tun, dubartoonni irra mana hidhaa keessa dhumu jirtu kun, dargaggeessi mana hidhaa keessa dhumu jiru kun boru biyya fayyaduu mala. Yoo isin nu dhaga'uu baattan eenyu haa nu dhaga'u. Uummanni nu dubbataniiti mootummaan keessa waa takka isinii godhutti hin jiru. Mootummaa keessan kan akkanatti akkana isin godhu jira jedhanii nu dubbachuu jiran. Saniifuu ani wanni takka tanii isinii dhaamu obboleeyyan kiyyaa karaa ulamaa teenyaatiin haa taatu karaa hundaanuu wal cinaa haa dhaabbannu. Akkuma gaafa duraa uummata Soomaalii irraa galfachaa turree cinaa dhaabbachaa turre sanitti har'a uummata keenya kan Suudi Arabiyaa jiru haa bira dhaabbannu. Uummanni kun dhukkubsataa yoo taate, hiyyeessa yoo taate, rakkataa yoo taate karaa hundaan namni cinaa dhaabbatu uummata Ameerikaa jiru, uummata Faransaa jiru, uummata adda addaa biyya adda addaa jiru namni itti iyyatu hin jiru. Nama ijoollee Suudi Arabiyaatti iyyatan. Akka ammaatitti masgiida isaan jaaru jiran hedduu jira. Miskiina gargaaru jiran hedduu jira. Isaan qabamnaan masgiidni hundi dhaabbatee jira, karaa dhaabbatee jira. Wallahi masgiida meeqaan beekan karaa dhaabbate. Ijoolleen tun qabamnaan har'a ijoolleen Suudi Arabiyaa keessa jirtu rakkoo isaanii bira kuchiiftee uummataaf rakkatti. Har'a namni rakkataan tokko mana eegmaa keessa yoo itti as ba'ee na gargaaraa jee irra guddaan namni gargaaru ijoollee Suudi Arabiyaati. Ulamaa'in teenya yeroo hidhamte, yeroo rakkatte, yeroo karaa hundaan cinqatte namni iyyatee fi gargaarsa walitti guuruuf isaani. Namni miidiyaa Nuural Hudaa, Hamilton TV, OMN karaa hundaan gargaarsa godhaafi tures ijoolluma Suudi Arabiyaati. Yeroo san har'a faraqaan teessanii Rabbiin kun amrii waliin jijjiira. Marraa duraan nama gargaaraa turre har'a nu gargaaraa. Isin jaaniitii isinitti iyyatu jiran ijoolleen teenya karaa miidiyaa adda addaa miidiyaa amantii bichaa jettanii oofina. Warri miidiyaa Nuural Hudaa karaa Hamiltoniinis nu dubbadha. Rakkoo tana mootummaan nu ibsaa. Karaa majlisaatiin mootummaa dhaqaa uummanni keessan dhumu jira. Dubartiin teessan dhumu jirti. Karaa deebitee dubartii aadaatti dhufaa. Karaa hunda adda addaatiin rakkattee uffata uffattu dhabdee waan kaayyattu dhabdee karaa hundaan rakkachuu jirti. Waan tana Rabbiin isinirraa gaafata. Ulamaa'ii teenya daa'ii keenya karaa hundaan Rabbiin isin gaafata. Wallaahi Rabbiin deebitee amantiin namatti yaamnu daawaan nuti goonu maali? Deebitee yoo kana rakkoo tana keessaa baasuu baanne nama wanni itti yaaman maali? Daawaan godhan maali? Yoo deebitee rakkataa ilmoo nafseen ilma namaa tadhumu jirtan yoo jiraachisuu baatan. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Quraana keessatti dubbateeti namni nafsee takka ajjeesee akka waan nama aalama kana ajjeeseeti jedhe. Namni immoo nafsee takka jiraachisee akka waan nama aalama tana jiraachiseeti jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ni beektanii. Har'a sababaa keessaniin sababaa isin dubbattanii magantaa manguddummaa namaa dheettaniif yoo nafseen takka nagahee baatee akka waan addunyaa tana hunda jiraachiftaniiti obboleeyyan kiyyan wanni isinii dhaamu ummata keenyaaf dirmadhaa karaa hundaan dirmadhaa nuti karaa hundaati karaa waan biraatiif duniyaafuu enneen cinqannaa nama keenya cinaa dhaabbannuun isiniin jaa awwanni niin dubbaddu takkitti matana obboleessa kiyyaa rakkoo teenya tokkoffaa rabbi nu harkuu lammaffaa ummanni keenya illee na harkuun jaa insha Allahu ta'ala. Itti fufaa ayyaan karaa kiyyaan tarma kan hin dhaamu. Yeroo walii akkanine akkasitti sagantaa sana birraa goolamnaa inshallah. Sagaleen kiyya dhaga'ama. Assalaamu alaikum. Sirriitti. Dhaga'ama itti fufe. Ajje dhiifama niitoorkiin biyyaatti warra na rakkisuu jira. Reefi yaaddu tokko kaaseen ture
akkuma tasaa sababa lafa dhaadhaan ta'e akkuma beekamu akkuma isin dubbatan. Sagaleen bade. Haydar bira. Sagaleen jiru Haydar. Hin dhaga'amuun saballee. Hin dhaga'amu. Sagaleen isaas badeeraa nutis dadhabnee jirra sa'aatii dheeraa asirra turrelleedha. Anfaa dhiifama naa godhaa wallahi ture nin baayoo yaadni biraa jiraatitti deebina inshaallah. Tole deemi. Haydar mee sagaleen kee ammaa waan dhaga'amu fakkaataatti fuuf. Sagaleen kee hin jirumi? Ammaa ni jira. Hin dhaga'amaa sagaleen kee? Amma hin dhaga'amu. Walumaa galatti ijoolleen keenya kun ijoollee rakkoo dadhabanii rakkoo keessa qaxxaamuranii rakkootti dhaqanii sagaleen waan badee jiruuf obboleewwan keenya hanga kanatti nu waliin turtan galatoomaa jenna. Inshaallah sagantaan keenya yeroo biraa walitti deebina. Egaa wanni godhamuu qabu waan barbaachisuudha. Uummanni keenya kakahuu qaba. Amma rakkoo keenya himachuu osoo hin taane akkamitti furmaata arganna? Eessaan furmaanni argama? Kan jedhu tahuu qaba jechuudha. Kanuman isiniin jedha galatoomaati sagantaa keenyallee goolamneeti jirra jechuudha. Viidiyoo kana dhaggeeffannee waliin gara hojii keenyaatti dabarfanna. Zulmiin biyya rabaa uummata keenya irratti manneen daasuu darabiyaa keessatti. Ilmaan Oromoo warri viidiyoo kana laatu jirtu kun. Biyya laatu nuuf madda. Rabbii keessa namni fudhachuu jiraata jedhu godha. Dhumnee jirra uummata Oromoo. Ofii uummataa dhabnee jirra maraataa jirra nu. Asuma keessattuu jechuudha. Galatoomaa. Akkitamma garaa jabaatan nurratti waan lolaan booji'an waraana keessatti fakkaata gochi raawwatamu jiratti azaabaadhaan lama jiran duniyaa irratti taatee uummata keenya irratti waan takkaan ta'in tika keetiin har'a geenye yaa rabbi alhamdulillah. Gubabii ya rabba malaka fakkaatu mukayyafa je zulmiin biyya rabba uummata keenya irratti manneen daasuu darabiyaa keessatti waan takka dhagahame hin beekamne gurratti nama kumaatama guuranii walitti hidhaatti naqaman dhiiraa fi dubartiin. Ilmaan sabiyyootii daa'imni harka jirti akkitamma garaa jabaatan nurratti waan lolaan booji'an waraana keessatti fakkaata gochi raawwatamu jiratti azaabaadhaan lama jiran duniyaa irratti taatee uummata keenya irratti waan takkaan ta'in tika keetiin har'a geenye yaa rabbi alhamdulillah. Mana duwwaatiin aanan gama jabaatu dubartoota keenya ulfadha'uu kaatu daa'immanii bolmaa haadha deessee kaatu guuramtee hidhamtee gubattee dhamaatu bishaaniif midhaan yoo gariin qabdu waan nyaattu aadaa fi sabiyyee harma gogaa hootu ummata kumaatamaa hidhaa keessa taa'u. Guuramee hidhamee waggaa guutuuf ka'uu daa'imman gubattee meeqa lubbuun ba'uun yaa sagalee ilmaan mana hidhaa keessaa yoo namni hin dhageenye yaa rabbi hin dhageessa nu furi yaa Allah yaa abbaa hiyyeessa waan nu taane beeyta meessa nu keessa.